الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا بالبر والصلة ونهانا عن العقوق، وجعل حق المسلم على المسلم من عقيد الحقوق، وجعل للجار حقا على جاره وإن كان من أهل الكفر والفسوق. نحمده تعالى وبه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو الخالق وكل شيء سواه مخلوق، ونشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله صادق المصدوق. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الناطق بأفضل المنطوق، صلى الله عليه وعلى آله وصحابه والذين اتبعوه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، obboleeyyan keenya, baatiin teenya tana irra keessa jirru baatii jala bultii Ramadaanaati. Har'ata akka jettee jirti, baatii Shaabaanaa jala bultii Ramadaanaati jechuudha. Akkasuma gaa baatiin tun baatii galmeen amataalleen keessa galfamtu, baatii namni qalbii fiitii fi mana fiitii fi ollaa fi cufaa'uu qulqulleessuu qabu, kaniif tottoochuu qabu jechuudha. Saniifuu har'aan tana nutii fi ollaan keenya maal fakkaata waan jirra, mirga ollaan walirraa qaburraa walii yaadachiifne jechuudha. Wanni barbaachiseefis miizaanni kee miizaana ollaa keetii waan ta'eef, nama akkam akka ati taate, imaanni kee maal akka fakkaatu ka beekuu dandeessuun ollaa keetiin. عباد الله، حق الجار على جاره مؤكدة بالآيات والحديث، وما زال جبريل يوصي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بالجار حتى ظن أنه سيورثه. ولا يسيء الجوار ويؤذيه الجار إلا لئيما وخبيثا بكل فساد في الأرض. وفيه يقول صلى الله عليه وسلم: والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن. قيل: يا رسول الله، قد خاب وخسر، من هو؟ قال: من لا يؤمن جاره بوائقه. قالوا: وما بوائقه؟ قال: شره. نبينا عليه الصلاة والسلام جبريل الأمر عن ديم ollaa jabeeysaa, mirga ollaa eegaa jechuun adhaamurraan deemne jedhe. Hammaan ayyaatu takkatti inni gana wallaalchisuu deema ollaa kana jechuu, hamma ayyaadutti miraazallee hanga gartee addaan baasuu deema, walqixatti hangaan jee yaadu takka nadhaame jedhe. Ollaadhatti waa hamtuu hin dalagu, ollaasaa waa hin cinqu, illaa la'iiman, namticha haala hammaatu la'iima malee, nama sadarkaan qabne yoo taate malee ollaasaa kana waan cinqu, nama haala hammaatu hawaasaaf hin tolle yoo taate malee ollaasaa hin cinqu. Nama dachii keessatti Rabbii warra badii dalagu jeensan malee ollaasaa hin jibbu. Nabiin Rabbii taraa sadii ol "Wallaahi hin amanne, wallaahi hin amanne, wallaahi hin amanne" jedhe. Saabonni rifataniiti, "Namnummaan ati akkatti irra kakattu kun eenyu?" jennaan, "Nama ollaansaa hamtuu isaaf irraa hin amanneetu hin amanin" jedhe. Nama ollaansaa sharrii isaa hin amanne, namni sun hin amanne jechuudha. كان العرب في الجاهلية والإسلام، Arabni gaafa bareentumaa, gaafa wallaalaa sanii fi gaafa amantii qabatanis luugama wallaalaa takkaa gadi hin lakkifne. Luugama wallaalaa takkaa gadi hin lakkifne. Inumaan hin aadataniin Arabni ollaa gaarii haa qabu. Ollaa gaariidhaan hogguu. Dhaadachuu fedhan ollaa gaariin dhaadatan baran abaluu ollaa kiyyaa jedhanii. Gatii ollaatiini gatiin manaalleen dabalti. Gurgurtaan manaalleen kan dabaltuun gatii ollaatiin. Ollaan mizaana guddaadha qaba shari'aa Islaamaa keessatti. Wal-Islaamu ya'muru bihusnil jiwaar. Isliminnaan ollaa keetii tolatti oolutti si ajaji. Walaw ma'a kaafirin. Osoo ollaan keetilleen akka carraatti kaafiraa wajji si godhellee itti tola ooli siin jetti. Haqa namummaa isaaf kenni siin jetti. Haqa ollummaa kenniif siin jetti. Haqa wajjin jireenyaa kenniif siin jetti jechuudha. Washarru nnaasi irra hamaan namaa man tarakahu nnaasu itqaa'an min sharrihi nama namni badoomina isaatiif rakkoo isarraa isan nama dhuftuuf jecha kan namni firraa dhiise. Nama badaadha jechuun kan rakkoo isarraa nama qunnamtuuf jecha namni firraa lakkise. Santu nama badaa. Rakkoo isaa dadhabbiif jecha abalu nurraa dhiisaa kan jedhaniin san. Badii inni fiduuf jecha kan namni firraa ismaa'uu shariika godhachuuf irraa dhiise. Wataba'ada anhu kan namni isarraa fagaatu. Man ya'rifu tijaahu lidurrihi namnummaan kara isaa gartee bahuu tokkolleen hin jiru jechuudha rakkoo isaatiif jecha. Wa akhbasul jiiraan irra badaan ollaadhaa nama hamtuu ollaa isaa lafaa guuraa oolu nama ollaa isaa jala deddeemee hamtuma isaa qofa himaa ooluun nama badaa. Irra badaan namaa nama hamtuma ollaa eegaa oolu jechuudha. Wayataqallawu ila awratihi qaanii isaa bakka saaxiluun ka barbaadu. Kan namuma saaxiluuf tolfamee jira namni kun. Dalagaan isaa namuma saaxilu karoorri isaa. Nyaatee quufee akkumatti ollaa isaa saaxilu. Akkatti saahibtitti saahiba isaa saaxilu. Taaniin akkatti saahibsitti isii saaxiltu tanuma. Shari'aan Islaamaa dhoorka gootee jirti dubbii kana. Mirga Islaamni walirraa qabu cabsuudha jedhama. Dhoysaa fi bakka mul'isinsaattis hayni ollaadhaa hamtuun ollaarraa argamtu dhoyfamuudha qabdi. Irra kutuu dhiyaafi qabdi jechuudha. Walaysa bimu'minin alaa diinin namtichi ollaa isaatiifuu amanamaan tahin diiniifis amanamaan ta'u. Namtichi ollaaf amanamaan tahin diiniif amanamaan ta'u. Laan mizaana. Namtichi ollaa isaatiif amanamaan tahin diina Islaamaa guddaa kanaaf amanamaan ta'u. Lubbuu isaatiif illee amanamaan ta'u. Warra isaatii fi qabeenya isaatiif illee amanamaan ta'u. Qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam. Nabii Rabbii ni jedhe. Man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhir falyukrim jaarahu. Namni Rabbii fi guyyaa aakhiraatti dhugumaan ka amanu ta'e ollaa isaa haa guddisu, ollaa isaa haa kabaju, ollaa isaa gartee haqa namummaatii fi ollummaa haa kennuufi. Waman kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhir. Namni Rabbii fi guyyaa aakhiraa akka amanu ta'e falyukrim dayfahu keessummaa isa bira bultu haa kabaju. Keessummaa isaa rakkoo isaa isa irratti haan bulini keessummicha fuula bareedaan haa bulchu. Keessummicha hanga qabuun haa keessummeessu. Namni ammaa tanuma isaa sirra caanuu malee keessummaan haqa sirraa qabdu san keessummaan fuula bareeddu bultiyyan keessummaan fuula bultiyyan itillee rifeensa hin qabne foon lafee hin qabne keessummaan wanni isiin barbaaddu akka Oromoon jettutti. Itillee rifeensa hin qabne takka. Foon lafee hin qabne lama. Foon lafee hin qabne. Lafee foon hin qabne. Waa sadiin kana barbaaddii yeroo sadarkaa duraatti keessummaan. Si galee waa sadeen kana keessummaa kennuu qabda. Fuula kee itilleen rifeensa hin qabne fuula keeti. Fuula bareedaan keessummicha kana bulchuu qabda. Korbeessa itti qaltee fuulatti gurtee bullaan waan buleen qabu jechuudha. Lafeen foon hin qabne ilkeeteeti. Ilkee bareedduudhaan itti seeyxee gammachiiftee bulchuudha qaba. Foon lafee hin qabne arraba keeti. Arraba keetiin bashaashtee haasoysiiftee gammachuu itti haasoytee akkasi bulchuu qabdee jechuudha. Saniifuu namni Rabbii fi guyyaa aakhiraatti amane keessummaa isaa haa guddisu. Waman kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhir, namni Rabbii fi guyyaa aakhiraatti haa amanu ta'e, falyaqul khayran aw liyasmut. Namni Rabbii fi guyyaa aakhiraa akka amanu ta'e jecha bareedaa haa jiru, takka ofirraa haa callisu. Balaa qalaa haasawaan olin, waan isa fayyaduu fi waan isa hin fayyadne haasawaan bulin. Yeroon teetun qaaliidha, asirratti hisaabamu jirti. Yeroon ati balleessitu haasawa faayidaa hin qabnetti, ta duniyaa fi aakhiraas hin fayyadne kun sirratti hisaabamu jirti. Qoxaariin kun sirratti hisaabu jira. Saniifuu falyaqul khayran aw liyasmut, takka ofirraa callisuu jedhe. Afaan isaa zibbaatti godhu jedhe. Nama hedduudha kan arrabni isaa isa halaake. Nama hedduudha kan arrabni isaa duniyaa fi akhiraa isaa jalaa balleesse. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي ربي نجي: المؤمن من أمنه الناس. Mu'mina jechuun nama namni isa amane, hamtuu isarraa baduudha, hamtuun nutti hin dhuftu jee ka isa amane jedhe. والمسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هاجر السوء. Hamtuu cufaa'uu nama firraa lakkise jechuudha. Nabiin maal jee as keessatti? Mu'mina jechuun nama namni ollaa isaa isa amane jedhe. Barataan barataa akka isaatii wajji ollaadha. Mirga ollaa isaa eeguuf qaba. Haati manaatii fi abbaan manaa walitti ollaadha. Mirga ollummaa isaanii walii eeguudha qaban. Ollaan manaa mana ollaa isaatiif ollaadha. Ollummaa, mirga ollummaa walii eeguudha qaban jechuudha. Nabiin maal jee hadiisa kana keessatti? Hin amanne namtichi namni firraa hin amanne, hin amanne jedhe. والمسلم, muslima jechuun nama dhugaan qaalii jala butame jechuun nama muslimni isarraa nagee ba'e. Maalirraa? Arraba isaarraa, harka isaarraa. Eenyu har'a arraba namaarraa namni naga ba'u jira? Har'a arrabni inumaa qabeenya ta'e hin taane? Nama arrabsuun qabeenya hin taane? Ajaa'iba! Takkaa dubbii akkanaan agarre. Nama arrabsuun har'a business taate. Nama arrabsuun business taate. Nabiin bara fagoo san keessatti wanni kun alayhi salaatu wassalaam akka taatu beekeet, nama nagaya ba'e jechuun nama muslimni isarraa nagaya ba'ee jedhe. Zabana arrabni business ta'e keessa jira, obboleeyyan kiyya. Haa wal qusannu, arraba keenya sakaallaa takkaa'u cancalaatti kenyu. Nama muslimni arrabaa fi harka isaarraa nagee ba'eetu nama nagee ajaa'ama jedhe. Waan dalaga hireetuma gala malee kaan nagahummaan harkatu. Nama haajara, nama godaane jechuun, nama lakkise jechuun nama hamtuu firraa lakkise. والذي نفسي بيده jedhamiin, dubbiin tun dubbii laafaa miti. والذي نفسي بيده, isa lubbuun tiyya harka isaa jirtuun kakadhe, لا يدخل الجنة, jannata Rabbii hin seenu jee wallaahi, من لا يأمن جاره بوائقه. Nama lubbuun tiyya harka isaa jirtuun kakadhe jedhamiin ni kakate dubbii kanarratti, dubbii laafaa miti. Wallaahi jannata Rabbii san hin seenu jedhe. Nama muuminni balaa isaarraa hin amanne, nama harki isaa balaa, kan arrabni isaa balaa, kan miilli isaa balaa, ka balaan deemu, wallaahi warri ormi san jannata hin seenu jedhe. عار عليك, yaa nama muslimaa, sirraa qaaniidhaa beek, sirraan fakkaatu, inni saalfadhu dubbii kanarraa. أن يبيت شبعان, ollaan kee agabuu qabulu. Ati quuftee buluun sirraa hin fakkaatu, sirraa qaanidha. Keessaafuu zamana har'a jirru kana, ka rakkoon jabeessite kana, ka rakkoon harka nama micciirte kana, yeroo tana keessa ati quuftee bultee ollaan kee beelaan buluun sirraa qaanidha. Baatiin Ramadaanaa dhufte. Namtichi jireenyi ammatti hadhaa'e ka ollaa keetii quba qabaachuun sirra dirqama. Yaa ummata Islaamaa, hayni ollaan Islaama irraa qabu guddaadha shari'aa Islaamaa keessatti. Hatta hamma jannata si dhorkuutti deema. Aarun aleyka sirraa qaaniidha. Wajaaruka haala ollaan kee taa'uun garaa maratee isaa fi ilmaan isaa bulaniin ati quuftee buluun sirraa qaaniidha. Wa aarun aleyka an talbisa jadiidan uffata faashina adda addaa uffachuun sirraa qaaniidha. Sirraa qaaniidha, sirraa hin fakkaatu. Uffata bareedaa wal gubba wal gubbaan ati uffatta. Wajaaruka ollaan kee qullaa waan jijjiirratu dhabee jira. Tabkhalu alayhi isarra bakhiilomta bima ablaytahu min thiyaabika. Huccuu tee tan fixxetti bakhiilomtee bar. Huccuu biraa du'uu teessu. Huccuu fixxe ta dhumte sanitti bakhiilomte. Kun sirraa qaanidha. Ati haaraa uffattaa huccuu dhumte sayyuu haa jijjiirratu kenniteefoo. Aarun aleyk sirraa qaaniidhaa beek. Anta mattaa ati qanani'uun nyaata gaggaariidhatti ati qanani'uun nyaata babbareedaa filuun sirraa qaaniidha. Wajaaruka haala ollaan kee lafee ati irraa nyaatte sanitti haajamuun. Haala ollaan kee wooma nyaatu qofa ta lafee hin qabne ta maraqa hin qabnetti haajamuun sirraa qaaniidhaa beeka. Nabiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam ollaarraa ni jira jee guyyaa qiyaamaa ka ollaa isaatti rarra'u jira jee isaa jannatatti achi deemu. Naa qabaa, naa qabaa, abalu ollaa kiyya na biratti waan babbareedduu nyaate. Aara gartee xibsiitiin na darare kaniin an waanin nyaadhu hin qabne je'eeti itti rarra'ee qaba jedhe. Guyyaa qiyaamaa waan akkanaa jira. Ollaan hayni ollaadhaa akkaan jabaadha. Wa anta ta'lamu qawla rasuuli sallallahu alaihi wasallam jecha nabii ati ni beeyta. Allaa yahqiranna jaarun lijaaratihaa walaw firsana shaatin osoo miila gartee mancee miila re'eellee taate ollaadhatti gartee hin qusatin hadiisa juusan quba qabda. وأنه قال لأبي ذر رضي الله عنه يا أبا ذر، يا أبا ذر جee nabiin إذا طبخت مرقة فأكثر ماءها وتعهد جيرانك. Hogguu waan jiidha qabaa takka affeellatte. Waan lafee qabaa hogguu affeellatte ollaa kee bishaan itti heddummeessi maraqa qiciif jee jechuudha. Arra marayni haa hafuu muznummaanu jabaatee jira. Zabana akkanaa kana keessatti bishaanumaan affeellatanii ollaa keessanii waan dandeessan godhaaf. Akka amma jirru kanatti yoo soomani nu seene obboleeyyan keenya qaanidha. Haa wal mariyannee rakkoo tana furru. Gaafa warri lafaa raamata walii godhe warri samiilleen raamata walii godhe jechuudha. Raamata nu godhe jechuudha. Abaal biyya teenya shirjee jira bara. Qalbii teessanichi gad lakkisaa. Ollaan keenya kun cuftinuu buqqa'u jira abaariif jecha. Gammoojjiin teenya tun cuftinuu bakka harka namaa eeggattu galtee jirti. Rabbiin rahmata nuu godhee nuti jirra olluma keenya kana haa totto'annu. Namuu hanga danda'utti wanni godhaa ollaa keenya gaafa to'anne rahmata Rabbiin nuufillee godhee isaaniifillee godhe jechuudha. Ayyuhal muslim yaa namticha gartee muslimaa anna min haqqi jaarika alayk hayni ollaa keetii kasirra jiru an tusallima alayhi ati isarra salaammachuudha waddee beekutu osoo hin ta'in hayni biraa eega gartee kanaati nyaataa dhugaatiitii fi uffataatii booda kasirra jiru ati isarra salaammachuudha yogguu isa qunnamte. Ammallee isa gaafachuudha kan lammaffaadhaa gaafa inni dhukkubsate. Ollaan ollaa quba qaba har'a. Duuma dhagaya. Isaa fayyaa qabu dhaga'uun fagoo. Isumaa du'aa baluutti yoo kootu jedhanii itti yaaman bilbilaan. Akki kun akka fakkaatu miti. Gaafa inni fayyaa dhabe obboleeyya isaa san gaafachuudha. Watushayyi'ahu isa geggeessuudha gaafa duutii isa dhufte. Watakuuna li'awlaadihi ba'ada wafaatihi gaafa inni du'ee booda ilmaan isaa quba qabaachuudha. Rabbiin isa ajjeesee si dhiise isa obboleessa keessan ilmaan isaa quba qabaachuudha. Rakkoo isaan ilmaan isaanii ilmaan san mudattu jala deemtee akka rakkoo mana keetii hordoftutti hordofuu sirra jiraata jechuudha. Kamaa lahum gaafa akka inni isaaf ta'u fil hayaat ilmaan bakka gartee ulaan abbaa isaanii san akka itti hin banamne quba qabaachuu sirra jira. Man faatatuhu namni isa dabarte nafu ikhwaani obboleessa isaa ka wajji dhalate fayyaduun nama isa dabarte kasun isin isaan mijaawin falaa yafuutannahu nafu jaarihi ollaa isaa fayyaduun akka isan dabarre. Ollaa isaa fayyaduun akka isan dabarre. Waqaala rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam nabii rabbii akkana jedhe. Khayru ashaabin indallah irra caalaan gartee ummataa rabbii olaanaa ta'e biratti khayrun li saahibihi nama saahiba isaatiif tole jedhe. Warri kee ka wajji mana keessa galtu saahiba keeti. Cinqaan olin itti gartee gargisee cufaa hanyaan itti jechaan olin. Ka mirqaanes maaliif na wajjin mirqaanne jee lola. Ka quufes maaliif na wajji quufaniin gammanne jee lola. Garuu rakkoon itti jirtu rakkoo gad fageenyaa itti jira namuu. Akka keessaatu si gammachiisa. Saniifuu ollaa isaatiif nama gaariidha jechuun nama warra isaatiif gaariiti. Ollaan duraa jaartiidha. Jaartii teetii wajjin gammadii jiraadhu. Ilmaan keetii wajjin gammadii jiraadhu. Waan ajaa'ibaa takkaan isin hima. Waanuma isinis beeytan takka. Ijoolleen baran daggalte dilli tun haadha abbaan qabdu ni qabdii bara. Haadha abbaan gizee isiin mana galte cufa wal nyaatan. Gizee isiin barnootaa dhufte isaanumaa wal lolu galte. Halkan gizee bultu isaanii wal lolu galte. Jireenya akkanaa kanarra jireenya hadhaasa yoom filadhe jettee gabbaate. Santu hadhaa kan isii filachiisee bara. Gaafa jireenyi asii ka bareedaan silaa ati eeggattu kan haaratti baafattu kun sitti hadhaawu jireenya biraa filatte jechuudha. Saniifuu rabbi sodaadhaa. Ilmaan keessan caayaadha isin isaaniif ta'uu isin irraa barbaadan. Ilmaan keessaniif caayaa ta'a. Caayaa keessan kana jalatti rakkoo cufaa'uu dabarfatanii akka gartee galma isaanii kaboodaa tolchaniif jecha. Bakka tana sirreeffadhaa. Ilmaan keenya cuftinuu akkatti haadha abbaarraa akka dhabanii alabbaan kana rakkoo kanaa isaan qunname rakkoon kun nu bira jira rakkoo kana akka hawaasaatti sirreeffachuun nurra jira jechuudha. Haqa san dhabdee jirti. Ilmoon tun wanni rakkoo sanitti isii baase haqa asii harkachuu silaa qabdu dhabdee jirti jechuudha. Saniifuu obboleeyyan keenya akkuma waliigalaatti ollaa mana keessaatii fi ollaa alaa naannoo teenya jiru cufaa totto'achuun nu barbaachisa. Akka Rabbiin gartee nuu fi isaaniifis rahmata godhuuf jecha barakallahu lii wa lakum bil Qur'aan al-azim wa nafa'anii wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واستغفر الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، يا قبرة ربي، من حماقة وضعف الطاعة gowwummaarraa obboleeyyan kiyya namni haqa ollummaa wallaalee. Dubbii xixiqqishoo cufa, dubbii inni hiikkoo itti kennuu danda'u cufa, dubbii manguddummaadhaan suutaa asi fiduu dandayan. An tarfa'a annaasu ila al-hukkaam. Kara mana murtiitti ori'uu gowwummaarraayi. Iimaanni kee laafuurraayi. Dubbii gartee dhalaadhaa, dubbii ijoolleen wal didde, dubbii akkanaa cufa kara mana murtii ol fuudhuun laafina keenyarraayi. Iimaanni keenya raafuurraayi. Nuti waan takkalletti illee lakkaawamuu dhabuudhaatu kana fide. Wafiimaa yaqa'u aadatan, waan gartee aadaadhatti ijoollee wal dhooytu, dhalaa wali buutuuf jecha dubbii gartee waraqaa guurratanii gara mana murtii ori'aa ooluun dadhabina keenyarraayi. ومما جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وان قرتي نبي رارو الرأي: نهيت عن إطالة البنيان. Jaarmaya ollaa keetii irratti ol dheereessitee jaarmayaan ollaa kee miidhuunis waan nabi irraa dhufee jiru, haqa ollaa balleessuurraa jechuudha. Jaarmayni ollaa fi ollaa jidduu jiru mariidhaan hiikamee akka kasaaraan finnetti, akka miidhaan finnetti, akka ollaa fi ollaa walitti hin buufne godhamuudha qaba jechuudha. Rakkoo xixiqqishoo akkanaa kana ta'u suuta mariidhaan hiikan gara lubbuutti jijjiiruun, gara qabeenya balleessutti jijjiiruun, qabeenya guddaa waan sanirra guddoo waan sanii fixuun gowwummaarraa. Waan kanarraa hawaasni keenya sirreessuudha qaba. Saniif obboleeyyan keenya, hayni ollaa jabaa ta'uurraa nabiin maal jedhe? لقد كان يقول صلى الله عليه وسلم، hanumaafuu nabiin rabbii ni jedhe: اللهم إني أعوذ بك، يا ربي an sittiin majanfadha، من جار السوء، ollaa hamaarraa isin majanfadha jedhe. في دار المقامة، ganda gaddee jiruu kana keessatti ollaa hamaa yaa rabbi namuudin. Ollaarraa godaanullee naka jaba. Saniifuu ollaa hamaarraa nabiin rabbi ni majanfate jechuudha. فإن جار البادية يتحول، keessaafuu ollaan baadiyyummaadhaa wajjin jiraachuun ni ulfaata. Takkitti jeesan malee ta biraan beeku. Waan xiqqoo jecha kasaaraa guddoo fide jechuudha. وقال عليه الصلاة والسلام: اتق المحارم، rahimummaa sodaadhaa. Nabii rabbi ilaal, اتق، sodaadhu، المحارم، rahima muruu sodaadhu. تكن أعبد الناس، irra nama rabbi gabbaruu taataa, rahimummaa muruu sodaadhu jedhe. تكن أعبد الناس، nama akkaan rabbi gabbaruu taataa, rahimummaa muruu sodaadhu dachii keessatti. وارض بما قسم الله، waan rabbiin sii kenne jaaladhu. Taabaluuti jettee jedhiibaan olin kennaa rabbiin adda addaan namaa kenna. وارض، jaaladhu، بما قسم الله لك، waan rabbiin sii qoode jaaladhu. تكن أغنى الناس، irra dureessa namaa taata. Kajeellaan kufa garaa balleessiti jaanii kanuma gandaa haasawaan olin sanii jedhiibaan olin, waan rabbiin sii kenne jaaladhu. وأحسن إلى جارك، gara ollaa keetiitti tola ooli. وأحسن إلى جارك، ollaa keetitti tola ooli. تكن مؤمنا، muumina guutuu san taataa, ollaa keetitti tola ooli jedhe. Muumina guutuu ta'uudhaaf ollaan kee sirraa qabbanaa'uu qaba. Ollaan kee sirraa jaalachuudha qaba. Ollaan kee hamtuu tana abalumaan na hime jechaan oolu hogguu san. Hamtuu ollaa kee keessa garte dhoysi. Rakkoo ollaa keetirraa si qunnamte irra dabriif, rabbiin irra sii dabra. وأحسن إلى جارك، karaa ollaa keetitti gartee tola ooli. تكن مؤمنا، muumina dhugaa san taata. وأحب للناس، namaan jaaladhu، ما تحب لنفسك، waan lubbuu teetiin feetu ollaa keetiin fedhi. Nama cufaanu waan lubbuu teetiin feetu gartee fedhi. تكن مسلما، muslima dhugaa san taataa jedhe. Waa afran kun waan ajaa'ibaati. Waan hanga kana qabadhu, waan hanga gartee faayidaa si himne tanaa gartee argattaa jedhe. ولا تكثر الضحك، kofla hin heddummeeysin. فإن كثرة الضحك، kofla heddummeeysuun qalbiidha si ajjeesaa jedhe. وبعض الناس، irra hedduun namaa، لا يبالي بغيره، nama biraa gartee nama biraatiif toltuu yaaduu inumaa ittumaa yaadda'u jechuudha. Isan dhimma gartee tokkollee ittiin qabu. Maaliif? Ollaan kee kun gaafa hamtuurra bobba'e hamtuurra harka isaa qabuudha qaba. Gaafa inni nama miidhe. Miidhaa san sanirraa qabuudha qaba. Gaafa namni isa miidhe isaa tumsuudha qabda jechuudha. Haqa wallaati kun cuftinuu. Maadaama yanaalu waan gartee ollaan faayidaalee tana sirraa argatuun ati gizee cufaa muuminummaan ta'e guutuu ta'uu irraa hin deemu jechuudha. Saniifuu obboleeyyan keenya hayni ollaadhaa jabaadha. Haqa ollaa eeguudha qabna. Keessaafuu zabana har'aan tana jireenya hadhaawe kana keessatti waan dandeenyuun ollaa keenya bira dhaabbachuudha qabna. Nuti quufnee bullee ollaan keenya agabuu buluu hin qabu. Rabbiin gartee kennaa bareedduu ollaa fi haalli cufaan gartee badhaafnu Rabbi nu haa kennu. Haala keenyaas Rabbi nu haa tolchu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha wa anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة.